akkam jirtu daawwattoota qophii waa kenya kun ka daawwachuu jirtanii waa kenya asiiti YouTube rakkaasanii darbu. daawwattoota qophii waa kenya kun ka daawwachuu jirtanii qophii waa kenya ka jedhamu asiiti YouTube rakkaasanii darbu aan keessummees keessan wayyeessadha yeroo keessan waannaa kennitanii fi galatoomaa isaniin jedha. Milinik Bineessaa ka jedhu tokko yaadattu sirba tokko tokko ergaa Oromoo artistiif dhaamsa wayi dabarsuufidha. Kanaafi achi otoo hin deemin beeksisa gabaabaa xiqqishoo muuziqaa ceesisaa kanaan booda walagaraa achi yaada barru gara. Galatoomaa Oromoo akkuma duraan jedhe yeroo keessaniif galatoomaa. Horaa bulaa ulfaadha. Yaadachuun dhabdanii yeroo duula guddaa tokko itti banne ture warra abashaa kanatti warra Milinik firootasaa yaadattan waan daballee yaadatu Milinik Bineessaa jedhee artistiin tokko sirba baasee ture shamaraan tokkos gara yaadadha gara Norway kanaanii Milinikiin boofaa waan jette naaf fakkaate waan akkasii tokko YouTube irratti arguun dhabdan. Atis namni hundumtuu waan qabuun Oromoon hundumtuu waan gad baay'ee ture yeroo sanii walaloonis baay'eedha. Viidiyoo piroduusii ka godhus womanxaseedha. Namni hundumtuu duula hutta sanii itti bannee maal jennee namni hundumtuu waan qabuun gad baay'ee ture yeroo sanii yaadadha. Akkuma sanii amma akka yeroo Milinik Bineessaa jedhe artistiin tokko akkuma sanii amma otoo Oromoon artistii tokko otoo TPLF Bineessaa ka jedhu sirba tokko otoo nuu baase ani baay'ee san fedha artistii Oromoo taate kana daawwachuu otoo jiraate pliis sirba tokko nuti gadi baasaa sirba ta'us walaloos ta'u. Wayini gadi nu baasaa muuziqaa tokko TPLF Bineessaa ka jiru muuziqaa viidiyoo taananis CD soo baastee namooti akka bitatanii shakkiin qabu ani namba waani listiirra namba waani naa olkaa'e amma sirba isa wo baaste TPLF Bineessaa ka jiru Afaan Oromooti wo baaste na listii san gubbaa nama bitatu namba waaniirra naa olkaa'e CD's ta'u muuziqaa viidiyoos ta'u waadaa sii galuufidha artistii Oromoo taate pliis sirba tokko nuu baasaa namni kana daawwachuu jirtanii TPLF Bineessaa yookaanis wayyaaniin Bineessaa ka jedhu sirba tokko nuti baasaa san jedha. Daawwachuu jirta artistii Oromoo taate sodaattuu taate nagaatti ani waan isaa sobsiisuuf hin qabu siin rakkisus ati ijoollee kee guddifadhu dalagaa lamaa sadii hojjadhuuti horii sanii qusadhuuti ati lafa bitadhu lafa shaggari boolli keessa lafa bitadhu wayyaane jala harka jalaatiin deemii woo bitadhu woon qopheeffadhu. Ani sanii duraan moo dhaabadhu beekii na beekta kanaan dura sedheera an nama duraan dhaabadhu ani garuu herreegaa kiyya galataa YouTube galataa Ameerikaa biyya bilisaa jira herreegaa kiyya dubbachuu mirga guutuu qaba. Ati Oromoo artistii dhugaa'oo taate onni woo qabaatti. Ati Oromoo artistii woo taate onni woo qabaatte sirba tokko nuu baasaa ijoollee dhagaa jirtu sirbaa maal ka jiru wayyaaniin bineessaa ka jiru sirba tokko nuu baasaa
right away, yero sinkubin, ipori, iftani jedin. San is woyani kuno ijole fannisu jiran, ikotebula agartanir kuno salalet fannisanira. Ati sirpatoko, ati lubun kajurtu, woyanin binesa kajit tokuno basu, malti surofwa, mal sodata, biya bilisa kanajirta muti, mal rakun, mal. Sirba nubasa jiragaku. Jaran. Sirba akuma milikini binesa jetansuni me sirpatoko tipelefin binesa harra. Milikin lupon jobar jaran. Milikin amata ipa ol. Nami amata ipa ol kadwe awala metarpe. Isa sirpa milikin binesa jete wasani baso tantete. Nam chalupon injur. Sani basko tantete. Harra ijole oromo kapanisu. Kamasta planik abate gatbay miloni shani ol miloni shani saddit kunani sejram miloni kotebula oromo nanu shakari sabata buraju ha galan sanuntuma laverat karar ha oromo ichesu churu binesa yete sirpato ko nubasi mali marako akumachere sirba sanu baste ani sirati imbita las cd sotai imbita tok music video sotai wada sigal sirati ini bita sinjedan eye qarqasa sofet nama siman tasu asi besisa ofete yero kija cd kenu danda volunteeri si kore volunteeri sitai tini asi siman tasu danda email igor blisuma@gmail.com achit email in one agote basisa milinke binesa kajuru sirpa sagobast ati challa sirpa sanibasi namicho sigala okay sirpa sanibasi email in agod basisa sikuda sin nanjetera kanabi basisa nagod ijedite email in agod an basisa sikuda milik binesa kajuru ati garu simbichani qopati gadbay umatati sinchira kun kada wacha turtan qopi wan kenyati ani sawojin kature woye sara a jiro ke saniti galatoma isaninjera nagat